dhiyeeffama jijjiirraan qabanne. Hello akkam. Jirta. Nagaa namti. Jirra kun akkam. Birrii si gashee. Gashite moo? Si gashee. Meeqa? 3000 si gashee. 3000? Hello, mal non galle. A kulil zafoul. Jirta. Jirta. Nagaa dhamiti. Nagaa dhamiti. Jirra, maal qofuma kee dhaabbatta? Har'a guyyaa guutuu na jibbisiiseera. Maal maaltaati? Nama jaamboo na affeeru. Jaamboo? Jaamboof rakkattee rekootu annan si affeera. Jambo barbaade miti Echaayi qoratam seeta qoratam ellem beku garu waanin qabunatti fakkaatu hin qabuyyu male situ qaba anin ma qaba inde atu jirta kan qabdu anin qabu garu situ qaba kasmati yeroo silaalu garu situ qaba fakkaatu anatu qaba situ qaba kottu deemne laalam deemne laalam nu deemne laalam tole kottu kottu tole shinde kottu maltaati nattaaf nattaaf baree rakkachuu koo irra faanuma jiraachuu koo naa wayyaa Thank you.
Martin Gargar? Post Bilingra. Angel. Affidavit. Meka da gatin sa karshi ba sai di ka fara oh is baka galato mitinan guddi fadda galato mutari ya ko sitina gassis ne ni yaro dar ela sa kanada Sekarang ada apa? Sekarang ada. Wah, berita. Bayar berita. Ufa jiran mahu jual berita. Karena mana baru ungkap. Sekarang ada hari yang ko. Apa sahdi? Isu makan ada lagi. Sekarang apa sahdi? Isu makan ada. Engkau singka. Isu makan ada. Saati kabatti tap. Eh? Saati. Eh, hot.